Daawaan keenya jarana manni isaa gahu akka jarri miseensa diinii kanaa ta'u akka jarri kufrii hubatee deebi'u utuu arganii diinii kana gaarii ta'u yaala zaahi himaani akka inni mi'aahu utuu argee silaa eenyu dhiisee ta'u addunyaa akhiraa silaa najaa ba'u kaayyoon keenya dura daawaa jara gahu namni qabu gurraa akka ittiin dhagahu. Karaan kana malee namni najaan bahu qalbeeffadhu dubbii kana dhugaa ta'u ni agarta ifaa dukkana akka ta'u dubbiin dhaalan ta'u filachuu barbaada alaa habiibika Ahmad Nuuril Hudaa. Eebade yaa nama sanama gabbaru eebade eebade ka muka gabbaru numa jira kunoo ka qabree gabbaru tu rabbiin kan waa hunda kalqe jiru yaa namticha hoggaa keetti himan aaru mana borii diigee waan hin jirre jaaru nafsi ofii zallamee.